Tole galanni waqayyo fatau iro kana modu gabati qabanne di anne jirra iro namni waqayyo gara kadatarra kadatan naboni mana mana sani tani TV araara yokan screen TV araara wajjin kadatani gaati rakkina sani undu matti bilisa baani harammo fayyina sani ofisani mirkale fatani bifakkasi dan dugabati sani ergane jiru amma dugabati sani dubbisudaf qabadde di anne jirra isinis worri dugabati kana dagge fattan waqayyon galate fattu gaafi bidha fakkana fakkato kan qabdan immo isinis akkuma sani gooftaan araara na goda na fayyisattani abdii famantiidhaan gooftaa akkasin kadhattan barbaada obbo jireenyaa lata tulluu diimtuu irraa dhukkuba sammuu cimaadhaan dhukkubsadhee baay'ee of hin beeku baay'ee na dhiphisaa ture karaatii fi araaraa yeroo namni waaqayyoo raajima sanatti kadhatan wajjin kadhadhee humni guddaan tokko natti dhufe kanaan dura of hin beekun ture amma fayyee obbareera biiroo koo deemee hojii koo hojjechaan jira waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhanii aadde caaltu biraanuu magaala naqamtee ganda Dhugaa jaha waxabajji 20 gaaf gara hospitaala naqamtee deemee ilaalame mucaan kee taa'umsi isaa sirrii mitiinaan jedhan ani garuu bishaan araaraa namni waaqayyo irratti kadhatan dhugee nagaan da'een jira lammaffaa yeroo dhumaan da'e sanaa kaasee mataa bu'uu baay'ee na dhiphisu qabameen ture isas bishaan irratti kadhatame sana dhugeen fayyeera kanaaf waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhanii dhugaa ba'aniiru gooftaa galateeffadhaafi aadde galaanee fufaa finfinnee irraa waaqayyo wanta guddaa humna namaa oltee itti na fayyise innis dhukkuba kaleen qabamee mana yaalaa deemee ilaalamee jennaan kalee kee keessa xaaxarii sadiitu jira naan jedhanii jennaan baay'ee na dhiphisee ture garuu karaatii fi araaraa yeroo namni waaqayyo raajima sanatti bishaan irratti kadhatan manuma koo taa'ee wajjin kadhadhee dhugee jennaan yeroo dhuma sana na keessaa bade ammaa ni fayyaa kooti waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru aadde Asteer Shallamaa Sudaan irraa waaqayyo wanta namni hin dandeenye irraa na fayyise karaatii fi araaraa yeroo namni waaqayyo raajima sanatti kadhatan anis Sudaan taa'ee wajjin kadhadhee tokkoffaa dhukkuba saayinsii waggaa 7 irraa TV araaraa tuqeen fayye lammaffaa dhukkuba coggaarraa waggaa 12 irraa karaa bishaan araaraa wajjin kadhadheen dhugeen fayye sadaffaa dhibee kalee waggaa 7 irraa karama bishaan sanaan fayye arfaffaa dhiitoo mormaa waggaa 26 karama bishaan namni waaqa irratti kadhatan dhugeen fayye waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhanii akka itti arganiiru dhugaa baatii isaanii Sudaan irraa waaqayyo dhibi 4 irraa isaan fayyise tokko saayinsii waggaa 7 2 coggaarraa waggaa 12 3 dhibee kalee waggaa 7 4 dhiitoo mormaa waggaa 26 kanarraa bilisa na baase waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhu warri mana keessan teessanii dhaggeeffattan kana gooftaa galateeffadhaaf itti dabalaati aadde Asnaaquu Tasammaa Shawwaa Ba'aa irraa karaatii fi araaraa yeroo namni waaqa raajima sana bishaan irratti kadhatan anis mana koo taa'ee wajjin kadhadhee dhuge tokkoffaa dhibee kintaarotii waggaa 23 irraan fayye lammaffaa dhiita armaa waggaa 4 irraa karaa bishaan namni waaqa irratti kadhatan wajjin kadhadhee dhugeen bilisa ba'e kanaaf waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru ani aadde Daraartu Obsii Gumaa kanan jedhamu jiraattu magaalaa Mandii kanan ta'e dhibee sammuun ji'a 2 rakkachaa kanan ture mana yaalaa hedduu deemee furmaatoomaa argachuu hin dandeenyeen ture haa ta'u iyyuu malee ji'a gurraan dhalaa bara 2012 keessa waldaa araara waaqayyo addunyaa dhufe achumaan raajii masiratti naaf kadhatanii bilisaanaan jedhan anis immoo yeroo dhuma sanaa amantiidhaan fudhadhee fayyeera egaa waaqni hundumaa danda'u karaa raajii masiratti taayee dhibee sammuu na rakkisaa ture irraa na fayyise waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru waaqayyoon galateeffadhaafi aadde Zannabuu Kidaanuu Hoolota irraa waaqayyo waan guddaa naaf godhe innis harma koo madaa'ee baay'ee na dhukkube mana yaalaa garaagaraa deemee ilaalamee yaalamee waan tokko naaf gochuu hin dandeenye garuu TV araaraa utuu ilaalu yeroo namni waaqayyo raajima sanatti bishaan araaraa irratti kadhatan anis manuma koo taa'ee wajjin kadhadhee dhugee yeroo sanaa kaasee madaan sun narraa bade kanaaf waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhani yeroo dhuma sanaa kaasee madaan sun narraa bade nan fayyee waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhani obbo Warquu Garbee Walisoo irraa
barakuma lama af kudha yulama bitoote sagafa jagara walda araara ufe guest house gale namni waq oraji masad naaf kadatan ukuba gosa bayira waq ona fayis tokko ukuba sukara lama iba iga sadi ukuba kale afur ukuba garacha shan ukuba la perra waq ayona fayiser anamma fayyakoti waq ayona galate fadda jedani akka kanatti maqadu kubasani kanra waq ayosani fayise lakosan erganiru gofta galate fadafi adde qabanne qanno finfinera tokofa barakuma lama aftorb gara waldara radufe namni waq oraji masalat yero kadatan dubartisi afur ulfisirabe azbayi jedani fula duratina basani irafidi kottuna jedan mucaqira waq ayona ablate amma mucaqira anqaba lamaffa karaa TV araara yeroo namni waaq oraaji masalat waanisin qabe kamiyyuu irraa bilisa baa jedhanii kadhatan anis mana koo ta'e wajjin kadhadhe dhukkuba kalee waggaa 15 na dhukkuba irraa bilisa ba'e. Sadaffaa mucaan obboleessa kootii hojjetaa baankii ta'e haraa irraa osoo jiru caatii fi sigaaraan suusiidhaan qabamee sammuu gadhiisee maraate mucaan obboleessatti naaf oolu gara waldaa araaraa fide. Namni waaq oraaji masalat kadhatanii fi bilisa jedhan. Innis fayyee bilisa ta'ee deebi'ee barumsa barate hojjetaa mootummaa ta'e hojjechaa jira. Kanaaf waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Waaqayyoon galateeffadhaa fi obboftaamu galaanaa amboo irraa. Ani yeroo hundumaa TV araaraa nan hordofan ture mucaan koo dhiiraa fuula isaa irratti waan akka shifshifii yaa'ee baay'ee dhukkubsatee jennaan mana yaalaa garaa garaa geessee waan tokko gochuu hin dandeenye. Garuu TV araaraa namni waaqayyoo raaji masalat bishaan irratti kadhatan mana taa'ee bishaan irratti kadhadhee ittiin fuula isaa ittiin dhiqe jennaan harca'ee irraa bade. Anis miila koo irratti akka dhiitoo natti ba'ee baay'ee na dhiphisaa ture. Bishaanuma irratti kadhatame sanaan dhiqadhe dhiitoo sanarraa bilisan ba'e waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhanii dhugaa ba'aniiru. Obbo Fantaa'uun Simbaaloo Wallagga ba'aa aanaa kiiramuu. Bara 2010 keessa mucaan koo saree maraatuun na jalaa ciniintee mucaan koo baay'ee dhukkubsatee yeroodhuma sana fiigeen dhufeen zayitii waldaa araaraa fudhadhee galee itti dibee jennaan mucaan koo fayye. Lammaffaa nama mana na bukkeetii qabu wajjin daangaa irratti yeroo baay'ee na rakkisu himatas narratti banu. Bara 2010 waldaa araaraa waamicha daldaaltotaa godhame dhufee namni waaqa oraaji masalat yeroo kadhatan waaqayyoo dukkana keessan ibseera jennaan anis aameen jedheen fudhadhee gale. Galees zayitii fuudhee galee daangaa kootti dibee namicha wajjinis araaramne achi bukkeetti lafa bitadhee manumayyuu ijaarradheera. Sadaffaa meeshaan ittiin hojjedhu nama wajjin qixxee kanan qabuun ture ofii koo qabaachuun baay'ee hawwan ture. Zayitii dibataa waldaa araaraa meeshaa sanatti dibee kadhadhe. Torban lama booda namichi abbaan qixxee dhufee meeshaa kana olfadhu naan jedhe. Arfaffaa guyyaa tokko raajii masalat warra dhadhabaniif yeroo kadhatan warri as jirtanis warri mana jirtanis waggaarraa dhala dhiiraa fi daakottaa jedhanii adis mana taa'ee bishaan burcuqqootti buufadhee kadhadhee dhugee waggaa isaatti dhala dhiiraa argadhe. Waaqayyo waan baay'ee naaf godhe kanaaf waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhanii dhugaa ba'aniiru. Galanni waaqayyoof haa ta'u aaddee Asteer godina qellee Wallaggaa magaalaa Gidaamii mucaan koo maqaan isaa Roobaa jedhamu garaa ciniinnaan qabamee ji'a 8 baay'ee dhukkubsatee ture baay'ee gara hospitaalaa Gidaamiis geessinee jennaan atattamaan fuudhaa deemaa jedhanii gara hospitaala referaalii naqamtee nuuf barreessan. Nuti immoo dura waldaa araaraa geessinaa haa kadhatamuuf jenne gara asii finne namni waaqayyoo raajii masalat toora kadhataa irratti adda isaatti bu'anii kadhatanii fi bilisa jedhanii darban bulee gara referaalii deemnee gaafa ilaalchifnu raajii kaasanii ilaalanii dhukkubni tokko iyyuu keessa hin jiru jedhan mucaan koo fayyeera kanaaf waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Mucaan isaanii amma bilisaa gooftaa galateeffadhaa fi aadde biqilee wandimmuu. Finfinnee irraa waaqayyoo yeroo bara eegee waan guddaa dinqisiisaa irraa na fayyise. Innis baaroleen qaamni koo fuulli koo guutummaatti natti yaa'ee baay'ee na dhiphisaa ture. Baay'ee itti dhiphachaan ture. Garuu zayitii dibataa namni waaqa oraajii masalat irratti kadhatan dibadhee narraa bade. Waan ta'eef waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru. Lammaffaa
hojii dhaburra waaqayyo naik innis kanaan dura baradhe yeroo dheeraadhaaf hojiin qabun ture gaaf tokko yeroo namni waaqoo raajii masatatti kadhatan anis tv araara harkaan tuqee wajjin kadhadhee bulee beeksisa argeen dorgome wajji kadhatanii bulanii borumtaasaa beeksisa arganii dorgoman hojii argadhe kanaaf waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhaniiru galanni waaqayyoof haa ta'u aadde digisti tashoome finfinne irraa inni waan guddaa naaf godhe waaqayyo maqaan isaa galateeffamu ani dhukkuba kaleen qabamee baay'ee na dhukkubaa ture ciisuu hin danda'u nyaachuu hin danda'u ture baay'ee dhiphadhee siree irra ciisee ture yeroo namni waaqoo raajii masata karaa tv araaraa kadhatan warri siree irra ciiftan bilisa ba'aa siree irraa kaa jedhan siree irraa ka'een tv araaraa harkaan tuqee wajjin kadhadhe yeroo dhuma sanaa kaaseen dhukkuba kootti bilisa ba'e anamma fayyaadha waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhanii dhugaa ba'aniiru gooftaa galateeffadhaafi ani maqaan koo barsiiftuu siirate taaddasaan jedhama godina wallagga ba'aa sibuu sire irraa duraan dursee waaqayyoof galanni guddaana ta'u jechaa dhuga baatiin koo tokkoffaa kanaan dura abjuudhaan waldaa araaraa keessatuun jiru gaara araaraa irratti ashaboo amoolee naqamee jira raajii masarrat taayee ashaboo sana caccabsanii dhukkubsatoota akka liqimsiisan ajajan achumaan anis dhukkubsatoota sanas ashaboo kana erga liqimsinee booda nu balaqqamsiseenu keessaa ba'e akkasumas guyyaa gaafa 5:2012 galgala tv araaraa wajjin utuu kadhadhu jiru raajii masarrat maqaa dhukkubaadhaanii utuu kadhachaa jiranii boomni bara dheeraadhaaf saba kana qabde jirtu hoqqisiisi yookaan iyyisiisi ba'i keessaa jedhanii kadhachaa utuu jiranii harka mirgaa gara waaqayyootti qabaa harka bitaa immoo laphee keessan irra kaadhaa jedhanii utuun duukaa kadhachaa jiru na balaqqamsiisee waan gurraacha bofa kan fakkaatu na keessaa ba'e fakkiinsaa kan armaan gadiitti jedhu utuu man kadhachaa jiru jedhu kanatu na keessaa ba'e jedhu namni kun jechuudha boocasaa kaasanii ergan jechuudha gooftaa galateeffadhaa fi anduraan baay'ee kanan na dhukkubu garaacha kalee dugda amma garuu kana hundumaa irraa waaqayyo bilisa na baaseera waaqayyoon naa galateeffadhaa. Dabalataan immoo guyyaa gaafa 7:2012 ganama raajii masarat taayee akkas jedhanii kadhatan bishaan gaara araaraa waraabanii isinis immoo bishaan mana keessan jiru waraabbadhaa jedhanii irratti kadhatan anis bishaanicha fuudhee wajjin kadhadhee bishaanicha nan kaadhe kanaan utuun jiru immoo quuqubiin galee qaban ture qarshiin sun naa ba'u didi. Achumaan bishaan irratti kadhatame kana qarshii kaffaluudhaaf deemu kanatti bishaanicha amantiidhaan itti naqe achumaan quuqubiin sun gaafuma sana naa ba'e kanaaf waaqayyoon naa galateeffadhaa jedhanii dhugaa ba'u. Egaa warri hordoftoonni tv araaraa dhuga baatii kana dhaggeeffachaa turtan gaaffiin keessan kanas kana alas fakkaachuu danda'a isinis amanaa akkuma kana akka warra kanaa dhuga baatiif hin qophooftu haraarri fayyisuu waaqayyoo ammallafa jirtanitti isiniif haa ta'u humna maqaa yesuusiin ameen.